Bar waan ajaa'ibaati. Boobii kiyya ilmoo sana fatarraa bas. If immoo teessee shisha baq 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 gooti. Obboleessa kiyya maqaan nun balleessi wallaahi hobillaahi. Akka tasaa namni waan bari wayii dhisaare hin dhiisuu mire kana kaa akka tasaa keessummaan dhufte. Keessummaan sarara abalu abalu kaayidhee itti hin qooshaa. Sanamni akkamitti dhalaan jaarsaan haffaata ilmoo irraa baase ittiin. Kaayira fi akkamittiin. Mee kunsa fudhaa bar wal gargaaruun mana keessa bar waan jiraati yoo jaartiin dalagaa jiraatte. Garuu immoo tun ta addaati. Namni jirus waan fedhe siin gatti ilmi namarra waa siin gatti namni yoo jiraate gartee irran kaayan isiin. Tun gartee waa sila. Waa sila. Namarratti waan fedhe siin gatti isiin si qaaneessiti. An gartee yaadni kiyya maaliif ilmoodhaaf gartee aannan dhootee miti. Isiin kalaas hurriyaa akka ani akkuma sammuu isii ajajetti si galee kabajaa jaarsa kiyyaatii fi maarree maarree sammuu isiiti bakka sammuun isii ajajnaan nama gooti ishii sammuu isiiti jaarsiidha akka feete waa takka irraa quban qabdu safuu maarree maarree an kana takka kalaas irra hin kaanne bar namni mana keessa gartee wal gargaaruun aadii uuma jiraatu anuu baraadha beekamumaan gargaaraa bara. Waan hin fedhan godha. Garuu immoo jaalala mee wal gargaaruun yoo isiin amma yeroo hojiirraa dhufte gartee taa'i naa godhaan jaan si galee waan fedheen dalaga. Biddeena hin buusa qoonqoo shuroon hin godha. Waa aadii kun gartee jaalalaa fi gargaarsa mana keessa gartee ja'ama. Kan ammoo akkuma galgalaa ganamatti kaarree sirra fe'anii giddiidhaan ka'ii godhe isin jedhan kun kanuma ajaa'ibaa ta'a kun. Akkana waan dhageenya kaa giddumaan ka'ii ka'ii godhii giddumaan ka'ii godhii. Hayi qooshaadhaa dhuubi ganama gartee ka'ii nu buusi. Sandinan ammoo mana kana wajjin bultudha. Fadhii yoo jiraattee haa hattu nan dhuftu osuma si jabaasaa fuuluu kaasiin bira rafti. La ilaha illa. Billahi alish wallahi haraam wallahi ati haraam tan gartee osoo waan akkanaa beektu waa gootu wallahi rabbiin isin dhiisu hin ta'u. Aksan billahi wallahi wallahi isin dhiisu rabbiin. Hay jaynummaan jaamtu bara akkanni jaynummaa miti bara wallahi. Yaani osoo aqilii qabdu abdi bar jaarsa naatu akkaan fedhe godha akkaan fedhe naaf bulchaa bar yoonni xarraqjee bar boo kanaan inni ari'aa mana keessaa. Haay muka qabattee jala fiigi bar kan gartee kan dhooytee fokkistee waan hin taane irra gootee namni deemee irraa haasawu meeqaa meeqaa jira billaa aleesh waan akkanaa kun siif sirrii miti jaarsa kee kabajaatti godhi gurratti godhi. Si galee namarra waan jechuudhaaf miti si galee gurranyummaan si faayidaa hin qabu. Jaarsa kee boonsi ajajamiif waan isin jedhu godhiif kanaa achi haftee jeenummaan jedhamtu horrummaan jedhamtu akkanni akka ati gartee nama godhaa jirtu kun gartee siif sirrii miti. Si galtee qabrii tee kophaatee rafte malee namni hojii rafu. Kophaatee ciista kophaatee yemmaas itti gaafatamta. Waan kana gaffa keessii hubadhu. Taqsiinaa jimaa quuftee si galee jimaa quuftee as deebitee jaarsa kee irratti gartee akka feete ta'uun sammuu ta'e dhugaatti himi dhugaa hanga ammaa dhugaatti himi sammuu ta'e. Hai. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo kana sitti illee dheeressu. Har'a viidiyoo wanni niin qabadhee dhufeef keessaafuu ati obboleessa kiyya nama gartee dhalaan bulchitu. Laa ilaaha illa. Hafuurri sirraan bahin. Dhalaan si bulchaa himi du'i khalaas ati du'a si wayya. Du'i qabrii seeni bas akkas turre si wayya. Dhiirummaa jechuun bar waa hundi caaltee agarsiisudha. Waa hundatti bikka hundatti khalaas ati dhiirummaa ta'e guutuu qabda. Dhalaan sin ajajin, dhalaan sin bulchin, dhalaan namarratti gartee waan fete sin hin jahin. Rabbi maa dhiirummaa dhiironnummaa godhee si uume maaliif? Waa hundi caali arkamidha. Dhiira ta'e deem, dhiira fakkaadhu deem. Bismillahirrahmanirrahiim. An keessaa hoo biyya Arabaa tana kanaan biyyatti hin agarre waan akkanaa kana biyyatti hin agarre biyyuma Arabaatti argan. Biyya Arabaa kana dhalaa jaarsa bulcha. A'uuninaanillaahi. Samaa obboleeyyan garuu immoo biyya Arabaa kana faalla quduraa kana akkasii hin beeknan. Namni ni jira garuu hundaa miti ni jira garuu immoo ati obboleessa kiyya dhalaan si bulchurra yoo duuterra si wayyaadha akka kiyyaatti an du'i wallaahi du'i du'i dhalaan si bulchurra kalaas mataan kuti hayi yaa akii dhalaan keessatti bulchitee waan laalattu namarra waa siin jetti ati maalum aslan maali rabbii wannummaa dhiira godhee si uume maali maaliif du'i yaa akii aqsam billaa muut ishaala haal. Indee biyya arabaa kanatti bakka hedduu yeroon deemu ni arka. Bakka hedduu ni arka. Aboo kalaama namarra waan jettiini mi'aaf jaarsa kiyya kanaan kalaama gaariin ja'aanii hin jirtu dhalaan keessa bulchutu akkasi. Dhalaa waan fiti isin jetti. Aboo akkanarra du'ii kuti wallaahi wabillaahi. Ejaab jireenya akkanaa maali akhi dhabame irra wayyaadha wallaahi. Hai. Dhalaan keessa bulchitu waa namaa siin waa bakka siin hiltu bakka anaa bakka akkana qoma dhiibdee barnumaa bishaan guursifti galgala qoonqoo laala waan akkasii akkasii biti hojjetti. Ammaas wayii jira kan gartee kan hubattan asuma biyya Yaman kana keessa gurbaan jaartiin jirtu ganama rabbi irra inni halkan dhee qooshaa dhee bulchee ganama immoo isumaatu biddeenas buusa. Amantanii dhiistanii waa jirutti himaa jira maasiis. Akka tasaa namni waan bari wayii dhiisaare hin dhiisuu mire kana kaa akka tasaa keessummaan dhufte. Keessummaan sarara abalu abalu kaayidhee ittiin qooshaa. Namni akkuma jirutti afaan qabate waan dubbatu wallaalee. Inninis haa ifa keessatti gaa habootun talantii rabbi si haa fuudhu. Jechaatuma kaa. Kaanis du'ataa mire burushiin fudhamee jira. Waan akkanaa jira. Isii waan fedhe yeroo ajajjus inni kaa keessatti ifuma abaaraa. Akkanni kun maali shamarran? Isin keessaaf warri kan nama gootan. Waa hedduu isin eeggata wallaahi wabillaahi. Wallaahi nam keessaafuu isin osoo waa beeytanii. Akka gartee nama xunchaa baasee ana malee namni biraan jiru warri jettan wallaahi rabbiin dachaa godhee isinirraa kafalu ta'a. Silaa isiin beeyte jannata miila jaarsaa jalaan seenti bar silaa beeyte. Gowwaa bar waan ajaa'ibaati. Boobee kayya ilmoo sana uffata irraa baase. Ifi immoo teessee shisha baq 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 goote. Ijoollee tana mee kayya raffiseettiin. Mee ajaa'iba. Dhalaatu dhiiraatu dhalaa ajajuu qaba malee isiin bakka teessee kayya bishaan sana achi nuufiti. Kayichi nuufiti. Ilmoo raffisi. Shiishaa mataa bakka quban qabdu. Taksiinaa hoo asii guutte taksiinaa ka dhiiraatti. Sa ajaa'iba quduraan maali? Mee hayi xuuxoo san dhayi mee xuuxoo ilmoo dhayiif xuuxoo hayi raffisi. Xaaxaa. Bismillah ati mee maaliif hin jetta yaa obboleessa kiyya? Ati maaliif hin jetta? Wayi mashaqqaan nu qabatte yaa obboleessoo. Wallaahi wanni biyya Arabaa irraa haasawu waa hedduutu jira. Hayi namni waan biraa odeessaa wanni biyya Arabaa irraa dubbatan waa hedduu jira jechuudha. Waan safuu fi waan takka hin beekne. Sa namni akkamitti dhalaan jaarsaan haffaata ilmoo irraa baasettiin kaayira fi akkamittiin mee kun safuudhaan obboleessa kiyya. Safuullee safuu hara naa horna hee indee haffaata kee irraa baase raffisi bishaan fidi maarree fidi bikkuma teessee dukkaana san dhaqe waan maan akka maarree akkasii fidi isiin ammoo asii barcaan ka ajaa'ibaati. Galgala rabbii irraa ganama rabbii irraa abbaan fedhe yoo as jiraates gartee waa takka irraan kaa'an abbaa nama san namni jiraatus namni fedhe jiraatus irraan kaa'an. Bismillaahi ka'u kalau jettee Oromoon. An arraan tana iraata godhuu hin danda'u. Hayi aannan bitii kottu. Wayyaa rabbii kiyya. Haa jimaa quufteemi. Jimaa quuftee khalaas maal iraata irraan kaa'an nama isiini. Iraata godhuu dadhabe amma hin danda'u amma hadi badeem gabbayi nuufi dukkaanarraa. Isa ammoo inni silaa fadhiin ti jiraattee yoo gartee waan akkanaatiin fadhaa waan akkasiin gartee fadhaa hin dubbatu. Maaliif? Isiitu isii bulchaa bire waanuma takka jechuudha hin dubbatu inni harkasii keessa jira. Eegaa wanni takka gartee inni waa amma fakkeenyaaf mana kana keessa yoo waan takka gartee amma fakkeenyaaf namni gisee ala deemuus bakka fedhe deemuus gartee waan akkanaa jaartiin naagooti jee gartee waan akkanaa himataami hin dubbatu kaanni qalbiin ni fadhaa waxaramee jira. Yoo achi waajee kabalaa eeggataa yookaan immoo mukaan ala gaxare ariiti. Abootun kaamma akkana na gootu gartee ala na bulchiti jee sodaatee firraa dabalee ta'a. Qoonqoo yoo gartee hin goonees. Firrumaa kan miskiinni kiyya numa rafa firraa. Maal godhore yoo burja kutee jirti si galee. Saniifuu akka naammannaarra gartee duuma saniin si hawwa malee waan biraa waan hin si hawwu hin qabu. Obboleessa kiyya. Hay goggogi. Hajaartiin bikka hunda si ajajumu obboleessa kiyya. Bismillaahi rahmaani rahiimi. Bar ergaa ergaadha kaf kaf kaf. Wallaahi bikka hedduun deemaa nin waa hedduun taazzabe. Mee isin mataan keessaniif warreen dhiiraa maal jettan? Shamarran maal jettan? Please koomentii keessan hedduu takkaan gara ganaa as deebiira dubbisu ta'a. Wallaahi wabillaahi. Akkasii akka kun maali? Obboleeyyan. Mee isinis nu wajjin qooddadhaa waan kana. Keessaafuu namni biyya keessaa fi biyya alaa jirtan viidiyoo kana caqasaa. Billaa aleekum. በእናታችሁ ይህን ቪዲዮ ሳታዩት እንዳታልፉት። እኛ ሀገር እንደዚህ ነገር የለም። Biyya keenya wanni akkanaan jirtu. Dhiirumaatu jaartee jaartii ajajaa. Jaarsi sawwaaqa manaati. Marii mana keessaati. Waa hundatti kennu. Isin galee hasan ta'uu qabdu. Ta'eeman tun yookaan akkuma qiyaamaan Yaman irraa ka'u deemtu natti namni wallee faallaa deema. Qiyaamaan beekadhu Yaman kanarraa kaati. Namni wallee asumarraa waan hin taane eegalee rabbiin qiyaamaa asirraa kaasa. Ansanumaan akka kiyyaa fudhadhe. Walumaan gartee waa hedduu haasawinaa taphannaa waa hedduu jira kan hin gartee isin ol baasu akkasiin isin hin jaa. Akkasii isin keessaafuu namni dhalaan isin bulchu dhiirattanii hin dubbatinaa yoo ustan irra isinii wayyaa yookaan ammoo baalta uffadhaa lixuma uffadhaadha akkas dhalaa keessa makamaa deemaa malee dhiirattanii maallee hin kaasinaa hin dubbatinaa maaliif hizaaba dhiiraan seenne waan taataniif jecha. Gana hizaaba gartee dhiiraa seenuudhaaf gana hin dhiyaattan fagoodha. Akka dhiiraa deema obboleessa kiyya. Ammoo laayikii godhi. Kiyya ganamaan gartee rabbii dhiira rabbi sii kennee garuu immoo dhiirummaa tana si hangarteetti fayyadamuu danda'u. Rabbi dhiira jiwannummaa si uumee fi dhiira maqaa bareedaa kana garuu rabbi sii kennee maqaa kana maa balleessite yaa'u. Wallaahi maqaa kana sii balleessu jira. Si galee obboleessa kiyya maqaa nun balleessu wallaahi hobillaahi. Meeqaatu bargaa abaluu abaluun san bargaa jaaltii bargaa abaluu abaluu san gartee bargaa jaaltiitu gartee bulchaa. Ishin jaan du'aame obboleessa kiyya. Bar jaarsa wanni san bar jaarsa maarree intala akkasisan bar jaartii bulchaa. Iddoo akkasii akkasisan bar isaa isumaatu olii gad oofaa jaaniin. Wayyaa ati dooga hala wallaahi du'a. Nama hedduu gartee bar jaarsaa boolu san gartee bar san kaayoo gartee jaarsa waan jaamu barka intala gartee wanni san gurbaa gartee abaluu san bargaa jaartii bulchaa. Isaatu gartee isiitu gartee intala gartee abaluu san bargaa jaartiitu jaarsa bulchaa. Wallaahi gisee gartee dhiira keessa ta'anii akkas siyaasawan wallaahi mi'a ta goota kam seenta jaartii bulchaa balu abaluu san wallaahi jaartii bulchaa akkam inni garuu maal jaanii wallaahi ta'anii siin qabaan gaa muuttuu si godhan si galee. Ati garuu yaa obboleessa kiyya waan akkasiirraa waan akkasii maan dhiifne yaa obboleessa kiyya wallaahi dhiisni fokkatti hedduu takka fokkota haadha maqaan akkanaa si galee maqaa akkanaa haa dhiisi wallaahi maqaa kun bakka dhiiran jedhamtu akka kiyyaatti ani gartee hedduu takka na gaddisiisa akka nama tokkotti gizee beerichi deemee si odeesse waa'ee kee gartee bar jaartii bulchaa bar gis hin jan hangam takka ati gaaree garuu miillummaan kunuu ka'ee siin deema. Garuu kami dhiiratee fitti ni amantaati. Kadeemu sirraa haasawa. Bar intala gurbaa kana bar jaaltii bulchaa. Bar gurbaa kana bar jaartii bulchaa. Namni karaa yaa hundi sumaan bakka si dubbatu malee si biran kutu. Laa ilaaha illallah. Oo wallaahi bismillaahi rahmaani rahiim. Haay boo akkanaa mannaa manaa gadi hin bahin khalaas. Wallaahi akkanaa mannaa manaa gadi hin bahin manuma taa'ii. خلاص الرسي ويا كسي ويا يوخان ما كان ريف سنجسن قرتي أكس تو رسي ويا سيقاله سنيفو والله تتكنا ما قد تيسا جاي بقرو أكسي. Biyya Arabootaa kana, biyya Arabaa kana keessa gartee waa hedduu arkaa jirra. Waan gartee ajaa'ibaatiin ammaas an ammaas an namarraa hin dalaguan nama kalli walli nama waan arkaa jirrummaas takka tana qofaa meekaniin isinii as baasu ta'a, waa hedduun isinii as baasu ta'a, waan namni gartee hin dubbanne kan cal jeetti dhiisu isinii gale. Saniifuu gartee namarraa hin dalagu, waan gartee waan narraa fakkaatu, waan gartee namni dhodhoysu kana dhodhoysa kanaan beeku beektaan adiin si mammaasiis si gale. Akkasii waa hedduu haanee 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 gartee hojii haasoyna. Mee isinis waan gartee ollaa keessan jiru namni hin dhabamu, wanni kanaa maliyaana biyya Arabaa kana, Yaman sanaa kaasii Suudi Arabiyaa, biyyuma Arabaa kana waan jedhame guutuu waa hedduu jira jechuudha. Mee isin ollaa keessa waan akkamii jira? Koomentii lakaayaa. Waa hedduu jira, waa wajjin haasawinu. Ammaasiis akkuma koomentii keessan laaleetiin gartee ganaa as deebi'ee koomentii keessan dubbisee achirraa isa haasa'u teenya isinii galee. Saniifuu waa hedduu gartee reaction irra dalayna akkasii obboleeyyan kiyya. Kanarraan tanaa kana fakkaata. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagaan jiraadha.